Lubbu fikir. Maal tattaate sila barri kaata asitti kiw jedhee miira keessa seeta akkam akkam taate si har'aan. Akkuma miira keessa seentatti hin jirtu adada yeroo na argitu hunda lubbuu koo. Habiibti wallahi. Yaa umri inti badee yaa ruhi. Sila ati gasti gasti maa dhufuu dide gasti kaata sitti barreessu gasti dhufteetti ni ni namni jiru. Bilbilan kaaftu maa. Lubbuu kiyya bari waan san sirreessaa jira bar mana sirreessaa jira bar birrii gaafa duraan ergite sanii mana bar amma wal fakkaataa sireedhaa fi komodiinoodha. Ammas algaa bakka takka walirra galchee bare Edda mana zabbataa jirta namni nu dhagaasuuta dubbadhu. Kooyi wanni sun sirraatuma jira. Sirraayatuma jira lubbuu kiyya qayyachuu bicha naafee amma akka fatiyaa sanii waa hin karaa midheessu. Qayyatu. Qayyatuuta dubbadhu. Qayyatu bar guyyaa guyyaan itti kalaaye. Dhugaa rabbii. Dhugaa rabbii. Hin dhaga namni nutti kolfaan kolfin kaan. Dhugaa rabbii haadha baatee salphadhu hin jedhu maaluma taanuma. Please agatiin kolfitu follow na godha. Mee namni kumaa kun follow na godha. Toktokiin kiyya ni gubate ni beeytanii follow na godha. Maa miira keessan Warri seen na jaallattan jaarsa kiyya kana fooloo naa godha warri na jaallattan goofti. Warri isii jaalattanis follow na godha warri na jaalattanillee follow. Si maa miira keessa seente maal taate? Akkam si babbareedaa jira yoo na laaltu kan. Uuradhee inni addunyaa fakkaatta. Abbaa kiyya badee. Bar qayyi waan san ni deebisa jedhanii bar alhamdulillah bar taruu gizee kuweetiin jiru ifaa jeen mogolee na buufteetiin badde san hin deebite dhan. Baduu baattee kilee haaseentu ani wayi isii si gaafadhe. Lubbuu kiyya qoyi kasiin jedhu gizee rabbii wal nu agarsiisee dhuftee jette halkan halkan maal dhuguu jaalatta dhugaatii irraa maal jaalatta? Waan akka waan abboon saalfadhaan dhugaa. Wallahi billahi saalfadhaan. Haadha haadha baatee miira keessa waan galchu. Marqa jira uummanni. Maa marqa booya dhanne sadaqaa wayii dhanne ka marqa marqa nyaatu halkan yeroo rafu jedhe yeroo hirribaa sa'aatii kudha. Marqa marqa bar marqa ganama ganama nyaatani. Naa jiraadhu walla bareedaa kiyya. Sunuu bar beeki kaa hin jiraa miti ka jedhu. Mooqii jetti. Maa mooqii dugda addaan cite siin jedhanii. Mooqii lubbu afaan Ingiliffaatiin wal janajjannu. Laa nama Ingilii warra by the way kana hedduun na beeka na dhagayani afaan Oromoo wayya cadhe. Dhugaatii halkan dhugdu dhageeffadhu. Ati garuu maal barbaadda? Maal jaalatta? Maal feeta ati? Abbaa nama hin saalfadha. Namoota gurguddaa haadha seenaa fa'aatu jala kanaan akka kolfaa jira. Hin Haati saalfadha seenaatu dhugaa wallaa rabbi. jaarsa ofiitiif kun dhugaatii isiin bittee galtuuf eda mana isii bule laal waan sallaajaa isaanii jiru laal. Kan akka farda sangaatiin nama gulufsiisu kana maratu mana isii jira. Haadha isi isa bitte malee anaa miti waan akkanaa kanneen naan jedhe aslii gaafannaan. Kalaas eegesiin bitte maali achillee qabisiin bitte san bitte. Auzubillahi. Nama beekaa jala jira nama kumaa. Please maaluma taanuma. Oroo giftar maal bitadha natti mee qoy oroo giftar muuxannoo qaba naa barreessu. Ante naa barreessi mee. Nama dubartoota kaayiroo keessaa namni muuxannoo waan kanaa qabu. Abduu Se'us jedha jala indoomiidha. Abduu Se'us indoomi malee isa dhagaye lubbiyyee waan takka waan si shimu. Abduusee bari reega keessa hin jiru iyyuu abduusee waan kanan gaafatin. Waan kana Zeeroodha. beeka kaasa fuudhee dhalcha. Abduu Seen zeeroodha. Zeeroodha jedhanii bara zeeroodha jedhanii waa takka. Kasiin jedhu lubbu. Fiqir. Sanyii gadamee qurxummii ol darbi silaa leencaa gaaf wasan irraa abaaramte. Ayii. Wannoo kasiin jedhu. Aannan dhuguun jaalattaa? Silaati maal diddibatti illee ijji kee kun akka tokko tokko natti jira bar akkan akkan. Lubbuu kiyya wallaa simaa bareeda jedhee homa godhuuf homa dhiisu wallaalee. Maa akka bareedanii jalaan gayaniitiniin guyyaan itti kalaayeetiniin. Qoy namni nu dhagaa. Eebalaan bu'e. Bila ummi seenaa biloo godhaa gawaan kana haasofne geessinu hin salphadhaniiti warra. Habiibti. Dhugaa ummi seenaa biloo godhi booda deebitaa eegaa. Wallaahi bila hin salphadha. Warra tokko tokko gara Dhageeffadhu akka jaarsofiitti itti akka jaarsofiitti itti wannoo ibsan jaalala ibsan nurraa haa barattu haasa jedhu. Akka jaarsofiitti itti jaalala itti ibsan nurraa haa barattu. Kasiin jedhani intini natti him Asliin kun aanan fooloo dhuguu na ni godhe jaalattaa? amma duun silaa naan godhu fooloo na godhe maal jette? Aanan dhuguu ni jaalattaa? Ee maa waan ati dhuginaan jette cufan dhiisu. Waan ati godhe jette hundaa ni godha. Laa lubbuu fi aanan dhugin wallaa aanan hirriba nama buusa bar. Wallaahi Wallaa hirriba nama buusa aanan. asliin miira keessa wal galchaa leenca sii kenna jedhe. Edaa nu dhagayaa waan nu dhagayaa jiru hin se'u. Inni dhagayaa bara amma hin jedhamti waan isaanii da sallaajaa keessa guuratanii jiran san mana isaanii edda bulee yoo sallaajaa isaanii as banu laal. Akkana godhata. Suuraa kaastee viidiyoo gootee yookaan suuraa kaaftee naa ergita. An dubbisee side effectii isallee waan itti qophaa'ee laalaa biyyan. Garuu garamaati akkasaa godhu. Waan jedhu Eenyu eenyu ofitti qophoofta ati biyya sana silaan biyya kana jiraate eenyu ofitti qophoofta achitti. Laa qo'annoo godha ka qo'annoo adeemsisaa saayidii waan nama miidhu faa waan Laa egeree laa ka laa laa maal maal beekta maqaan isaa tokko kaastar viitaamin jedha tokko akkasi. Meema borullee ni laa dhaqa borullee ana ni waan dhaqa. afaanii mankanarraa ani dhageeka. Suuta akka nu dhageenye asli waan afaanii mankanarra viidiyoo goote suuraa kaaftee ona ergite na wayi. Suuta gidee warri rafe mana seenii ganama yoo dhayxoomaan argitu meeshaan zubaalaa bu'aa otoo isaan hin dhugin galgala dhaqii kaas. Lubbuu kee Ishee rakkumaan bichaa wannu haa agarsiisu malee wallaahi. Laayibii akkasii waliin dabarsuu hawwii qabu osoo argite bar. Life abshir. is short, life is short in drink milk. Wallah laayibii akkasii san si waliin dabarsuu fedha. Ta'ishaan sareen tokko as jala jira Ingiliffa kana si harka qabaa kam goota. Itti dhimsa fi Ingiliffi Jaarmaniitiif kaayiroo qara yoom tokko ta'e mootummaan tokko miti wallah yaa Ingiliffi. Edaa tokko miti. Eh Ingiliffi tokko miti. Garuu inni ija kee kana jala maaltu si mudate garuu akka tokko jira bar. Maal lubbuu kee akkuma dheengadda diinni sitti illee karatti sitti bayaniitiin lubbuu kan kee balleessuudhaaf jedhan san gocha diinaatiif fashalaa'e malee dheengadda karaa kanarra na bayaniitiin rabbi na baasee bar harkaa fashalaa'e malee. Ati xiyya tana qoshoshuuf jetta amma garuma biraa deebi. Xiyya wayi qalbii Bar kun taate. as jala bar kun as jala na bahee kun argite kun hin beeksisaraan keessatti kun olaal. Kuni amma namni hin dhaga'u kana fikirii makiyya akkana si godhe godhe. Yaaduma kiyya irraa akkana taate. Kana imalarraa beekte lubbuu kiyya wallaahi akkamiin narraa beekte qoy. Kuni waa waan ifa jiru. Waan ifa jiru kuni mul'ata. Ati amma dagatini galgala isaa warii ergiga. Reeshit. Itti Wallaahi qophaa'aa. rabbummaa waliin naa. Kajeelu kootu mee yeroo sirra fudhataa jira bar. Abshir yeroo gabaabaa keessatti dhufa. Kootu lubbuu kiyya kootu. Kootu dhugaa waan ani ifati waliin. Maal akka si bashannansiisu dhugaa rabbi akka uummata akka baadhadhee mana keessanitti si deemu hin beeku wallaahi. Uu an kan ba'aasan hin sodaadha hin ta'u. Hin ta'u. No, ana si baadhata bar si'ii miti ana si ana si baadhata. Laa akkasatti harkaa lama dhahee diinni natti gammada. Bala Habibi dhaga'i ana si balaa baadhata tanatti ana ana lama si baadhata. dhahuu. Ana Balaa si tanatti baadhata. lama dhahuu. Balaa tana lafaan na dha'uuf. Laa lubbuu kiyya ana si baadhata uummata akka hin yaadin. Maa ba'aan namatti tola. An ka jedhu Mee anaa tana yoo na laaltu, haadha ilmoo tanteetii ta'uuf, haadha manaa tantee ta'uuf, jiruuf jireenya kan kee gammachiisee si waliin akka barbaannutti singiidhaan akka barbaannutti waliin jiraachuu fi mee maaltu sitti dhagayama? Gammachuu akkamitti si keessa uuma? Laatila an ammayyuu waan jawwaala keessa jiru natti fakkaatu, waan si bira jiru natti fakkaatan jirummaan tunu. Way lubbuu koo, wallaahi. Wallaahi jaalala Ati jechuun waan kanaa meeqaan. Ati amma yoo wal bira dhufne maal faa, waan akkamii akkamiin irraa feetame ulaagaan kee? Deeggartuu Arsenaaliiti baran, Arsenaaliin deeggara bara ta'e. Eessa deeggarta? Tapha taphattoota keessaa kamiin deeggarta? An Arsenaalii jinni hin beeku ani. Eenyuun deeggarta qofa? Laa. Ani gaafa namatti wal bira dhufne walaa Leenjisaa kuwaatii kubbaa dhaalu walaa miilaatiin maal. deemaa dhiyoo tana qeerroo Riyaad leenjisaan jirtu. Ani qeerroo sin komandootti fi Finfinnee qofa deeggara. Finfinnee sin komandoo qofa deeggara. Laala, ani wannoo wanti Arsenaaliin deeggaraan. Ani homati deeggartu deeggara maarree. Liverpool deeggara. Laa, Liverpool hin deeggaru inneen. Naa waliin deeggara malee waan an deeggaru deeggara. Arsenaaliin deeggara. Wal baadhannee bishaan waliin daannaa malee waadaadha. Uu, bishaan jala ganna dabarsuuf hin sodaadhaani. Anas si baadhata bar, anas si baadhata. Ati bakka ba'aa kana maa filatte? Wanni biraa wanni das nama jedhu hin jiru ba'aan ala. Jaalala live maal waliin dabarsine jennee gaafa jaarreetiin jenne bar, viidiyoo san ittuu gowarra bar. Gaafa jaarree jenne suuraa san ittuu gowarra. Gaafa addaan baan illee suuraa san uyyuu akka gootaatiin mana keessa kaayannee laalla. A'uuzu maal goona adda baana abboo, hubadhu kana adda ba'uun hin jiru. Duuti kenna Maybe guyyaa jedha tokko bar, taate. maybe, maybe, maybe warra waan waaqaa hin beekanin. Ani fati an garuu yoo osoo du'eeti abadan addaan hin baanu. Ee, kun beekama. Waliigalteen kenna kana. Lubbufi. Naaf jiraadhu, wallaahi naaf jiraadhu. Yeroo kama onni tiyya keessa akkasii dhaabatte berii. Dhiisi, na boochisini, miira keessa na galchite dhugatti. Jechi kee kun dhugaa rabbiititti waan takka miira keessa nama galcha wallaahi. Maal Nama mana akkanatti na ciiftan? jaalladha. Ati gisee halkan halkan gisee sireerra ciiftu. Uffata wannoo uffadhe, intiniidhaa uffattee ciisuu mokkori. Mudawwaraan sireen koranii bar. Bar mudawwaraa miti kun. Diina nan saaxilin, kun mudawwaraa miti billaahi. Taadaa mana ati dirree kubbaa miilaa jirta kana tuuttaa uffattee siree kortu. Bar kun halkanii miti, qara hin taa'ayyu si margee jennaan halka kana rakkunoo hirriba keessaa na gangalcha ka jedhan san yaadadhee sireera ol bahe. Dura taa'aa jira beektaa waan ofii namni nu dhaga'uumi billaahi. Dhugaa dhugaa dura taa'aa jira, na galchitee jennaan alga ol bahe. Jecha kee kana beektaa imimmaan na qabachiisuu dide dhugaa. Hankasiin jedhu ammati mana kophaa kan kee galaarta moo namaa waliin galaarta nageenya keetiif? Haarisa jira, jala wardiyyaa cima jira abbaan biyya. Jala jala haa jiraatu, keessa mana keessa eenyu waliin jiraata? Laa, mana nama waliin hin galu duraa ishee shiggaan adduma. Kifiliin kan kee ka bultu keessa kophuma kan kee qulqulleeffattee bulta moo namatu jira? Shuggaa guutuu namni hin jiru. Kifili arfanuu namni hin jiru. Na dhageeffadhu. Si ganee abbatti niman jedhan, diina hedduu qabda. Diina hedduu qabna. Kan amma argitee miti mana keessa mul'isa. Kara namaa yaaddu tanna wallahi. Jara na rabbi waan nama Bal'ina kana mana baatteetti ilaalu. bal'ina mana kiyyaa sin mul'isa qoy. Bal'ina mana kiyyaa ilaali. Kuni jara na maashaallah jedha, kuni ka anaaf qophaa'e. Uummata Argitee? rukutama maashaallah jedha. Miira Argitee keessaa bal'ina mana ba'a. kiyyaa. Amma kifiliin kiyya kun achiin kifiliin kiyya. Gurraattiin gara aantutu qullaa jirti. Asiin ammoo barriin qulfii sadii hin qollofama. Argitee, qulfii sadii hin qollofama barriin jechuudha. Achiin gara kaan kifiliin kun jechuudha, asii qabee haga garraan saniirra jiru kun namni tokkichi keessa hin galu yoo anaatiin ala jechuudha. Lubbuu kiyya takkittiin qofaan keessa gala. Maaliif? Kana Anaa Maa durbummaa qaba. durbummaa kee eegaaree manni kun marre. Lammaffaa daree deebi'eetiin nama hin amanu. Nageenya kiyya bal'aa amma asli ni beektaa miti guyyaa hunda manuma kan keessan halkan takkitti dhufa jedhee na kadhata manuma kan keessan rabbi jedhee halkan takkitti dhufa abadan jedheen abadan abidiin. Wallaahi jedhe. Wallahi Maal na yaadee? kadhatee na kadhatee abadan mana kan A'uuzu billah. Maal yaadeetti? Abitti ani dhiira Arsii bira halkan takkitti buluurra dhiira Harargee bira waggaa tokko taa'uu naa wayyaa bara. Harargee nama dumaashi siin jennaan dumaashiin dumaashi Harargeen. Yaa dumaashii teenya siin jennaan.